Hey you baga gara channel English for Oromia jedu kanatti nagan dufte welcome to a channel committed to teaching you English language, listening and speaking skills for free, and we're happy that you came to learn English language with us. And please don't forget to hit the subscribe button so that you'll get notified the second we upload new contents. Channel can subscribe go chun barom sota torbe dan gad ifaman hordofa. It costs 0 pennies and dimes to subscribe. Hordoftoni channel English for Oromia akam jirtu lesson shanafa kana kesetti wa e present perfect tense barana barumsara kenya kesettis jalqa barati hika tense present perfect tense jadwalin ilalla lama faratti ammo structure yokan formula hima inglifa present perfect tense qabu itin umuf nugargarani fi lakofsan kan saditan walin ilalla ichuda sadafarattis faidale present perfect tense himanglifa umne dubachu yokan baresu kesetti qaban tokotokon addabafanne walin ilalla jechuda turtin kesan haga tumratti channel English for Oromia jeru kana walin hatau. Here we go. Welcome back, ladies and gentlemen. Mega barumsa kenya ra gafi what is present tense jedukana debsudan hay gallu present perfect tense jechunis tensota present tense jedaman afran kesa tokote walqunnam sistu past tense fi present tense da walqunnam siftu yero jennus present perfect tense in taate wan kana dura dalagamani fi haga amatte okan haga nuti himicha dubannetti tumrahin arganne ipsuf nugargara wante fi walmagalatti ega hordofto ta kenya tense present perfect tense jedu kana halota gurguddo lama kesetti fayyadamna inni jalqabaas tense present perfect tense jedu kana kan fayyadamnu taate kana durate darbee fi taateen sun ammo haganuti hima sana umne dubannutti kanitti fufee jiru dhayookaan kanitti fufee jiru ibsuuf itti fayyadamna haganuti hima sana dubbannetti taatee hin xumuramne yoo ta'e taatee sana ibsuudhaaf present perfect tense kan jedhu kana fayyadamuudhaan taatee uumame sana ibsuu ni dandeenya jechuudha. Kun faayidaa present perfect tense isa jalqabaati. Mee yaanni jalqabaa kun akka sirriitti isinii galuuf himoota fakkeenya nuuf ta'uu danda'an lamaan tokko fudhannee waliin haa ilaallu. Fakkeenyi inni jalqabaas we have lived in this house since 2009 kan jedhudha. Egaa himni fakkeenyaa kunis gara afaan Oromootti yeroo hiikamu bara 2009 irraa kaafnee mana kana keessa jiraanneerra kan jedhutti hiikama. Akkuma isinis agartan egaa hima fakkeenyaa kanarraa kan hubachuu dandeenyu namoonni himicha dubbatan mana sana keessa bara 2009 irraa kaasanii haga hima fakkeenyaa kana dubbatanitti manicha keessa akka jiraachaa turanidha. Kun ammoo taateen manicha keessa jiraachuu kan eegale kan kana dura ta'ee fi namoonni sun haga himicha dubbatanitti manichuma keessa jiraachaa akka jiran agarsiisa jechuudha. Itti dabalees egaa kan hima fakkeenyaa tokkoffaa kanarraa qalbeeffatamuu qabu gara fuula duraatti ammoo namoonni sun manicha keessa ni jiraatuu fi hin jiraatanii isaanii waan beeknu hin qabnu. Haga yeroo hima dubbannu sanaatti malee
present perfect tense in waye fuladre yokan futuri wanuti himu inqabu yechuda garwega most probably gara fuladrati manicha kesen injiratu jedame adama moreover hima fakenya kana kesa kan qalbe fachu qabdan jechi since jedu adverbida jechi since jedu kunis hima toko kesa gale akka adverb of time yokan agar shiftu yerotti tajajila waluma galatti jecha since jedu kan fayyadamnu yero murtaafi lakofsan ipsame tokko irrakase haganuti himasana dubbanutti yero jiru ipsufida fakenyafis namni tokko yo Sifan has won 3 gold medals since 2095 oso jede himafakenya kanakesatti adverbin since jedu Sifan bara 1995 rakase hagamatti warqe medalia sadi argachu ishe ifsa jirejechuda hima fakkenya kanakesattis jechi since jedu yero bara 1995 fi amma giddu jiru ipsuf kangale dechuda itiansis hima present perfect tense qabufi taate amadura egalame garu ammo haganuti hima taate sana ipsu umne dubannutti taaten sun ittifufu isa ipsudaf adverb of time in branuti itti fayyadamu dandenyu inila mata kan for jedu rechuda sinsitane kan for jedu arganna jechin glifa for jedus adverb of time ite taaten tokko yero hagamif akkatre ipsuf kanitti gargaramnuda taaten tokko yero hagamif ture kan jedu debisa meya de kana akka sritti hubachu dandenyuf hima fakenya tokko lama fudanne walina ilalu innis they have played football for 2 hours kan jeduda hima fakenya kanas yero gara afan oromoti hiknu isan kubba mila salamaf tabataniru yada jedu kenna ega hima fakenya kana kesatti jechi for jedu haga himni fakenya they have played football for 2 hours jedu kundubatametti kubba mila salamaf akka tabatame agarsisa itti dabales ega himni fakenya kun kubba mila salamaf tabatamu isamale saati lamaol itti fufani tabachu disu isani wandubatu hinqabu yokan wanu beksisu hinqabu chuda kana jechunis tabattoni kubba milasun ittifufani tabachu disus akka dandani daychuda walma galettega hima fakenya kanira kanubachu dandenyu jechi yokan adverbin for jedu taaten kubba mila tabachu sun saati lamaf akka ture agarsisu isati for 2 hours salama afkan jedu yechuda present perfect tense kesatti taate wan kanadura egalani garu ammo haganuti himasana umne dubannutti ittifufan ipsu kesatti adverb of time onni since fi for jedaman bae barbaiso wan tanif hikafi akata fayadama isani addaba fatani bekun barbaisada adverb of time in hima present perfect tense kabu kesatti fayadamnu kambron ammo kanaka yetti fi just jedamanida kunillen nijrani isan kana ammo boderatti yero structure present perfect tense barannu fakenyo ta kesatti walin ilalla And for any of your questions and suggestions on our teaching lessons, ladies and gentlemen,
Please do not hesitate to contact us, because we're open to any of your questions and comments. So stay with English for Oromia. Oromia te yo, sore ko sore et, poto no te jiru, enough to vote et. Okay guys, halli inni lamafa tensi present perfect tense jedu fayyadamu funu dande su ammo yeronuti taate te darbe tokko saati taatichi ittite adda bafne oso hinchaqasin taaticha qofa ipsu barbanuda saati taatichi itti te oto inipsin taaticha qofa ipsudaf faida lamafa kana fayyadamu ni dande nyachuda garu hala present perfect tense lamafa kana kesatti kannuti barbanu taate te darbe sana ipsu male yero taatichi ittiteera dimain qamni okan yero taatichi ittite hagas faida nuf wan hin qamne okan inkene nefjechuda kuna moega taate ipsa jiru sana haga tokko taate darbe fi past tense qabu fakkesu ni danda hordoftonni channel kenya sega kanubachu qabdan akka gosota tense takani tense present perfect tense jedukana gara afan harme kenya yokan mother tangitti jijire ikawal tawate argachu disu ni dandenya yaada kana sirritti ipsuuf mehima fakkenya present perfect tense fayyadamuudhaan uumame tokko fudhanne waliin ilaallu innis I have planned to go to America kan jedhudha hima fakkenya kanas egaa directly yeroo gara afaan oromootti hiiknu ani America demuuf karoorseera kan jedhutti hiikama garu namni hima fakkeenya kana dubbate America demuuf sa'a himicha dubbateen duratti karoorfachuu isaa malee yeroo kam akka America demuuf karoorfate hima fakkeenya kana keessatti hin ibsamne namni hima fakkeenya kana argee dubbise yookaan gurraan dhagee tokkos jecha pass for me planned jedhu himicha keessa argee himichi akka pass tensota jiran keessa isa tokko ta'etti hubachuu yookaan fudhachuu ni danda'a garuu ammoo yaanni nuti tensi present perfect tense jedhuun ibsinu haga nuti yaada hima dubbannu keessatti ibsamuu qabu ibsinutti yeroo taateen sun itti ta'e ibsuun yookaan caqasuun hagas nu hin cinqu yookaan keeringoonu jechuudha. Kun ammoo egaa namoota non-native speakers jedhamaniif tense present perfect tense jedhu kana sirriitti hubachuu fi tensota kaan jiranirraa adda baafachuun isaan dhibuu ni danda'a. Garuu you don't have to worry yerootti kennitanii shaakallaan nothing is impossible so tense present perfect tense jedhu kana master gochuun ni danda'ama and I can promise you that with full confidence asirratti egaa hordoftoota keenya present perfect tense fayyadamuudhaan himoonni taateewwan akkasii ittiin ibsuuf gargaaramnu yeroo ijaan ilaaltan tensota past tense afran jiran keessaa isa tokko fakkaachuu ni malu mee anaafis ibsuuf akka ta'utti isiniifis akka galuu danda'utti himoota fakkeenyaa present perfect tense'dhaan ijaaraman lamaan tokko fudhannee waliin haa ilaallu. Inni jalqabaas I can't get in a house I have lost my keys kan jedhudha
Himni fakkeenya kunis yeroo gara afaan oromootti hiikamu mana keessa galuu hin danda'u qulfii kiyya gateera kan jedhu ta'a. I have lost my keys. Qulfii kiyya gateera. Egaa akkuma isinis agartan himni I have lost my keys yookaan qulfii kiyya gateera jedhu kun taatee ta'ee darbedha. Garuu ammoo egaa namni hima sana dubbate qulfii manaa gatuu isaa ibsuu malee yeroo yookaan sa'aatii qulfii manaa sun itti bade ibsuun isaaf bu'aa hin qabu jechuudha. Ganamas bade guyyaa sa'a sadittis bade afuritti namni himicha dubbate sun xiyyeeffannoon isaa qulfii manaa isaa gatuu ibsuuf malee yoomii fi sa'a akkamitti qulfiin sun bade kan jedhu faayidaa isaaf hin qabu yookaan nama dhaggeeffatuufis faayidaa haganaa hin qabu jechuudha. Sababa kanaaf egaa namni hima kana dubbate sun present perfect tense have lost jedhu kan fayyadame jechuudha. I have lost my keys. Meemoor yaanni haala itti fayyadama present perfect tense lammaffaa kun akka sirriitti isinii galuuf hima fakkeenyaa tokko itti daballee ilaallu. Innis my mom has cooked food kan jedhudha. Has cooked food. Himni fakkeenyaa kunis yeroo gara afaan oromootti hiikamu harmeen kiyya nyaata qopheessiteetti yaada jedhutti hiikama. Hima fakkeenyaa kana irraas akka hubannutti harmeen nama himicha dubbate sanaa nyaata dalagdeetti. Namni hima kana dubbates himicha kan dubbate harmeen isaa nyaata hojjechuu ishee ibsuu barbaadeeti malee yeroo kamitti nyaanni sun akka dalagame irraa dhimma hin qabu. Namni isa dhaggeeffatus akkasuma jechuudha. Mucaan hima fakkeenyaa kana dubbates harmeen isaa sa'a lamattis dalagdu, sa'a sadittis haa dalagdu kan isa yaaddessu harmeen isaa nyaata dalaguu isheeti malee yoomii fi sa'a meeqatti dalagde kan jedhu isa hin cinqu yookaan isa hin yaaddessu jechuudha. Karaa kanas tensii present perfect tense jedhu fayyadamuudhaan taateewwan kana dura hojjetamanii garuu ammoo sa'a nuti himicha humnee dubbannutti taateewwan barbaachisoo ta'an osoo yeroo isaanitti ta'an hin caqasiin ibsuu ni dandeenya jechuudha. Keep this in mind. Walumaa galattis egaa hordoftoota keenyaa himoonni present perfect tense'dhaan ijaaraman verbii V3 yookaan past participle jennu waan of keessatti qabaataniif taateen himicha keessatti ibsamu akka past eventitti yookaan akka taatee darbetti ilaalamuu akka hin qabne hubachuuf barbaachisaadha. I'm sure yaanni present perfect tense kanaa erga structure yookaan formula sadan ittiin himoota present perfect tense qaban uumuuf nu gargaaran ilaallee booda isinii galaa dhufa jedhee tan abdadha. Stay with English for Oromia. Welcome back, ladies and gentlemen. Amma ammoo itti aansinee kan ilaallu formuloota yookaan structurii sadan himoota present perfect tense qaban ittiin uumuuf nu dandeessan tokko tokkoon waliin ilaalla. Formulaan yookaan structuriin inni jalqabaas kan subject plus has yookaan have plus V3 yookaan past participle jechoota ingiliffaa plus object kan jedhudha. Structurii jalqabaa kana keessattis akka subjectitti kan nu tajaajiluu danda'an
kanneen akka I, you, we, they, he, she, it jedhan faadha. Kanneen akka subjectitti hima present perfect tense qabu keessatti itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Akka subjectitti itti aansee ammoo formii jalqabaa kana keessaa jechoota verb to have jedhaman lamaan haazii fi haavii arganna. Isaan verb to have jedhamanii waamamu. Jechoonni kunneenis walumaa galatti verb to have maqaa jedhu qabu. Haavii fi haaziin jechuudha. Verb to have kan jennu ammoo verbii yookaan gochaa agarsiiftuu abbaa qabeenyummaati yookaan possession kan jennu jechuudha. Fakkeenyaafis namni tokko I have two children yoo jedhe hima kana keessatti jechi have jedhu abbaa qabeenyummaa nama sana agarsiisa. Innis ijoolleen lamaan sun kan isaa ta'uu isaaniiti jechuudha. Jechoota lamaan haazii fi have jedhaman present tense yookaan ennaa yeroo kanammaa jennu keessatti possession yookaan abbaa qabeenyummaa agarsiisuuf himoota keessatti itti fayyadamna jechuudha. Moreover jechoonni haazii fi have jedhaman akkasumatti yeroo ijaan ilaallu wal fakkaatoo fakkaatanis akkaataa hima keessatti itti fayyadamnuun garuu waliin garaagara. Jalqaba irrattis jecha has jedhu yeroo adda baafnee ilaallu jechi has jedhus hima ingiliffaa tokko keessatti kan fayyadamnu yoo maqaalli yookaan saabjektiin himicha keessa jiru nama sadaffaa fi qeenxee ta'edha. Akkuma isin ispeektan first person singular kan jennu I yookaan ana kan jedhudha yookaan kan jettudha. Second person singulariin ammoo kan you jedhudha. Hindagatina jechi you jedhu second personii keessatti akka singularittis akka pluralittis tajaajiluu ni danda'a. Itti dabalees third person singular yookaan nama sadaffaa qeenxee warreen jennu ammoo kanneen akka she, he, it jedhan faadha. Egaa hordoftoota keenyaa akkuman kana dura dubbadhe jecha has jedhu hima ingiliffaa keessatti third person singularii yookaan nama sadaffaa qeenxee he, she fi it jedhan waliin fayyadamne jechuudha. Jecha has jedhu fayyadamuudhaanis himoota fakkeenyaa she has three children, he has a car kan jedhan akka fakkeenyaatti fudhachuu ni dandeenya. Bakkeewwan amma has jedhu fayyadamne have kan jedhu fayyadamuun nurraa hin eegamu jechuudha. Yoo subjectiin keenya third person singular ta'e has kan jedhu fayyadamna malee verb to have jedhu fayyadamnu jechuudha. Qalbeeffadha, hima ingiliffaa kamuu keessatti bakka jecha has jedhu fayyadamuu qabnutti jecha have jedhu fayyadamuudhaan she have, he have, it have jechuun dogoggora. Don't forget to keep this important point in mind. Gara jecha have jedhutti yeroo deebinu ammoo hima ingiliffaa tokko keessatti jecha have jedhu kan fayyadamnu tokkoffaa first person singularii I jettu waliini. Fakkeenyaaf I have two brothers jenna malee I has two brothers jechuun dogoggora. Lamaffaa irratti ammoo jecha have jedhu second person singularii fi second person pluralii kan ta'e subjectii you jedhu waliini. Fakkeenyaafis do you have a car
jennamale do you has a car jechun dogora sadafai ratis jecha have jedu himengilfatro kesetti kanfayedamnu pronounota polar jedaman kanenaka wifi day jedan walini fakenya fis we've been to the stadium jennamale we has been to the stadium jechun dogogora itdabales they have come jennamale they has come injenu yechura adatuma fi hala itifayedama jechota hazifi have jedaman kana bekun present perfect tense kesetti barbaisawantef samuti haqabannu itiansis structure yokan formula present perfect tense isa jalqaba kana kesa kan argannu v3 kan jeruda v3 jechunis akumes inspectan past participle jechota englishati akuma isinis yadatan waye v1i v2fi v3 barnota kenya lesani afrafa kesetti balinan kafne fakenyo tawalin ila lejra hordoftoni kenya v3 yokan past participle barbota irratti gafi kabdanis video barumsa lesani afrafa dawochun idandesu jechuda formula jalqaba kana kesetti v3 t anse kan jiru ammo object ida v3 t anse kan argannu object kan jiru da ichura mega fi kana debisuf ha yallu what is an object in a sentence jeda ima englifato ko kesetti object jechun mali me debisu yala sekandi tiko furadati an object is the thing upon which the subject acts object echun wanta yokan qama subjectin dalaga irratti dalagu daychuda imatokko kesetti object yero jennu wanta yokan itemi qama subjectin dalaga irratti dalagu daychuda I'm pretty much sure can address adaba fatani back to jadeta nabdada me formula present perfect tense jalqaba kanaf hima fakenya nuftau tokko fudane hailalu innis she has bought a new car kan jeruda hima fakenya kanas yero gara afan oromoti heknu kan ishen konkolata haria bitatte jirti jeduta remember subjectin hima fakenya kan kesajru one third person singulari tf verb to have has jedu fayadamna male kan have jedu fayadamun do gorechuda akka hima fakenya kana kesettis jechi she jedu akka subjectitti fudatama jechi bought jedu akka v3 fi jechi car jedu ammo akka objectitti galani tajajila jedu yechuda jechi bought jedus v3 yokan past participle jeche buy jeduti in addition akuman kana dura dubates faidan present perfect tense inni guddan tate dalaga me darbe tokko saanuti himasana umne dubannuti yanni tate sana barbaachisa yote yero yokan saati tate sunitti dalaga me ipsun oso hin barbaachin yada sana present perfect tense fayedamudan ipsu nudande saychuda hima fakenya kana kesettis ishen konkolata haria bitachun ishe tate darbeda garu ammo present perfect tense fayedamudan oso yero tatichi itti dalagame hinchaqasin ammeredabanne tate darbe sana ipsu nidandenyechuda keep this in mind
Oromia tiyo Kimboi Sore ko sore et Kimboi Poto no tijiro Kimboi Enough to vote et Okay guys, itti ansini ammo formula yokan structure lamfa ima present perfect tense qabu fi yade negativate tokko ittin ijaru dandenyu walin lalla innis subject plus has yokan have plus not plus between plus object kan jeduda as you can notice from the second formula the only difference we could find between the first and the second formula of present perfect tense is the negative word not akuma sini sagartan addaduman formula jalqaba irattilale fi kan lamata kana jechu negativa not jedu qofada kana jechunis formula lamafa kana kesa yojecha negativa not jedu basne formula present perfect tense jalqaba irratti daiqati qondura ilalle yarqanna ichuda isini sort of toni kenya akuma bektan walmagalatti jecha not jedu kan fayedamnu yero yade negativa qabutokko ipsuf barbanuda meyani formula present perfect tense lama fakana kunak sirriti sini galu dandawf himota fakenya nuftan laman to kufudanne walina ilalu himni fakenya inni jalqabas she has not completed her homework kan jeduda has not kan jedus contraction hasn't kan jedu qaba ega himni fakkenya kun kan ijarame structure lamafa subject plus has plus not plus v3 plus object jedu hordofu dani jechi she jedu ak subject ti jechi completed jedu ak v3 tv jechi homework jedu ammo ak object ti galani jiru yechuda himakana kesetti haga himni fakkenya kun dubbatametis shi yokan ishen hoji mana ishe hojette ak hintumurre dubbata gara fula drat garu ni tumurti fi hintumurtu shi wan beknu hinkamnu most probably garu ak present perfect tense ti ni tumurti jedameti egama waluma galatti ega structure present perfect tense lama fakana kan fayedamnu yada negativa te tokofi haganuti wae taate negativa sana hima umne dubannuti taate sun kan indalagamne yokan tumura hinarganne yoteeda akka hima fakkenya tokofa she hasn't completed her homework jedukana irrahubannuttis yanni hima kanan ibsame yada negativati sabab nisas ishen haga himichi namandu batametti hoji mana ishe hojette tumuru disu ishe techura mehima fakkenya lama fakana mo ittidaballe walina ilalu innis they haven't eaten their breakfast yet kan jeduda hima fakkenya lama fakana kesatti jechi day jedu akka subjectitti jechi eaten jedu akka v3 fi kan breakfast jedu ammo akka objectitti fudatama jechi it jedus irregular verb tawisa asratti yadachu barbachada moreover boromsa kenya present perfect tense kanagara jalqaba irratti adverb of time since fi for jedaman fakenya walin ilale turre adverb of time in isadafafi structure present perfect tense lamafakana kesetti barbay sate ammo can yet jeduda
adverb of timing yet jadus yero gara afan romoti hikamu hika haga amma yokan haga ammat kan jadu fudata yokan kan jadu ta himni fakkenya lamfa they haven't eaten their breakfast yet jadu kunis isan haga amma cire isani hinyane kan jaduti hikama adverb of timing yet jetus haga amma kan jadu bakka buti jechuda haga amma keep in mind almost zero hundas adverbin yet jetu dumahima umnu ratti barefamti okan dubatamti fakenya fis namni tokko I haven't seen Bontu yet yo jede haga amati Bontu hin agarre jechu isati hordoftonni kenyas hala itti fayyadama adverbi sadaffa yet jedukana adaba fatani barun barbaisa wantef don't forget to hit it off okay guys itti ansine ammo formula sadaffa tense present perfect tense jedu kana fayyadamudan hima gafi umne namotetin gafi gafachu dandenyu walin ilalaychuda structure it is has yokan have plus subject plus v3 plus object jede tifufu numaratti ammo kan question mark yokan malato gafi qabuda ichuda formula kana irattis objectin bodatti jechota yada nutipsuf yokan gafachuf barbanu tumsu dandan itti dabaloni dandenya duma hima umnu irratti ammo malato gafi kenya jechuda me structure present perfect tense sadafa kanaf imota fakkenya nuftau dandan laman tokku fudanne walina ilallu himni fakkenya inni jalqabas have you met abdi kanjeruda himni fakkenya kunis abdi kunnamte yokan more precisely abdi walin walagarte kanjerutti hikama kunnamtetta yokan agartetta yerojedus kanadura kase haga ammatti haga himichidubatametti jechuf barbadametti hima fakkenya kana kessettis yun akka subjectiti fi jechi met jedu ammo akka vitriti yokan past participleti fudatamu asirratti hordoftonni kenya tokko tokko hindagatina jechi met jedu irregular verbi yero ta'u past participle jecha meet jedu techuda me formulan present perfect tense sadafa kun akka sirriti isini galu dandauf hima fakkenya tokko itti daballe walina ilalu innis have you just completed your first degree kanjiruda hima fakkenya kana kessa adverb of time just jettu arganna kunammo adverb of time sadan kana dura ilaletti dabaludan adverb of time afrafata ichuda kana dura adverb of time since for ifi yet jadan ilaleturre amma adverb of time just jetumo ka afrafata ichuda jechi just jadus afan romodan yero ifsinu taten tokko oso hin ta'in dura yero yokan saati bae taatichatti diyote ibsuuf kan itti fayyadamnuda fakkenya fis namni tokko has she just cooked food yo jede adverb of timing just jedu yero bae diyote efi sekondi tikko yokan daqiqa tikko oso shin nyaata indalagin durajiru ipsuf kangale da jechuda mega ordofto takenya ak gafitti
Hima fakkeenya lammaffaa fudhannee fi have you completed your first degree jedhu keessaa jechoota akka subjectii fi be3 yookaan past participle ta'anii galanii jiran adda baasaa. You've been given 50 seconds and the time is counting down. Don't forget to comment us your answer. Debbie Kesson, Nwergu Indagatina, comment to gochus nidandesu. Okay, guys. So far, we've seen the three most important formula or structure to help you create a different English sentences using present perfect tense. And now we're going to take a look at some of the common use of present perfect tense in real life. Itiansiniamo faida present perfect tense in hasa gonu yokan barefama ingilifa baresunu kesatti qabu tokkola majenne walini lalla faidan present perfect tense inni jalqabas taateewwan kana dura eegalanii garuu ammoo hin xumuramnee fi akka xumuraman eegaa jirru ibsuu fi taateewwan eegalamanii garuu ammoo xumura hin arganne ibsuuf itti fayyadamne jechuudha. Mee faayidaan present perfect tense jalqabaa kun akka sirriitti isinii galuu danda'uuf himoota fakkeenya nuuf ta'uu danda'an lamaan tokko fudhannee waliin ilaallu. Fakkeenyi inni jalqabaas the rain hasn't stopped yet kan jedhudha. Hima fakkeenya jalqabaa kanas gara afaan Oromootti yeroo hiiknu roobni haga ammaa hin dhaabbannee yaada jedhu qabaata. Egaa isinis akkuma hima fakkeenyaa kana irraa hubachuu dandeessanitti roobni roobuun taatee eegalamee haga himni fakkeenyaa kun dubbatametti itti fufaa jirudha. Himni fakkeenyaa the rain hasn't stopped yet jedhu kunis structure present perfect tense lammaffaa kana dura ilaallee fi subject plus has plus not plus be3 plus object jedhu fayyadamuudhaan kan uumamedha. Mee hima fakkeenyaa lammaffaa ammoo itti daballee waliin ilaallu. Innis my daughter hasn't learned how to read kan jedhudha. Hima fakkeenyaa lammaffaa kanas gara afaan Oromootti yeroo hiiknu mucayyoon kiyya dubbisuu hin barree yaada jedhu kenna. Hima fakkeenyaa kanas kan actually yeroo hubannu mucayyoon hima fakkeenyaa kana keessatti ibsamte xiqqoo fi haga himichi fakkeenyaa kun abbaa ishiitiin dubbatametti barreeffama dubbisuu akka hin barre yookaan akka hin dandeenye hubanna. Gara fuula duraatti garuu mucayyoon sun haguma umriinii fi sadarkaan barnootaa ishii dabalaa deemutti barreeffama dubbisuu akka eegaltu expect yookaan ni goona yookaan ni eegna jechuudha. So faayidaan present perfect tense inni jalqabaa taateewwan kana dura eegalanii hin xumuramnee fi akka xumuraman eegaa jirru yookaan expect goonu ibsuudhaaf fayyada jechuudha. Welcome back guys. Faayidaan present perfect tense qabu inni lammaffaan ammoo taateen tokko yeroo hagamiif akka ture ibsuu keessatti jechuudha. Mee hordoftoota keenyaa faayidaa present perfect tense lammaffaa kana hima fakkeenyaa tokko fudhannee haa ibsinu. Innis I have studied English language for 3 months kan jedhudha. Afaan ingiliffaa baatii yookaan ji'oota 3 qayyabadheera kan jedhutti hiikama.
egaa hordoftoota keenya akkuma hima fakkeenyaa kana irraa hubachuu dandeenyutti namni hima fakkeenyaa kana dubbate afaan Ingiliffaa ji'oota sadiif akka qayyabate yookaan baratee ibsaa jira. Moreover, akkuma kana dura ilaallettis adverb of timing for jettu taateen tokko yeroo hagamiif akka ture agarsiifti. Faayidaan present perfect tense inni lammaffaas adverb of timing for jettu fayyadamuudhaan taateen tokko yeroo hagamiif akka ture ibsuuf nu dandeessa jechuudha. Okay guys, the third important use of present perfect tenses in describing a work that has recently been completed using an adverb of time called just. Egaa hordoftoota keenya faayidaan present perfect tense inni sadaffaa fi barbaachisaa ta'e ammoo adverb of time just jettu fayyadamuudhaan taatee dhiyootti xumura argate tokko ibsuu keessattidha. Taateewwan dhiyootti xumura argatan yeroo jennus taateewwan sakandootaa fi daqiiqotaan dura xumura argatan akka jechuu keenyaati. Walumaa galatti egaa jecha just jedhu akka adverb of time'tti yeroo fayyadamnu taateen ibsinu sun yeroo baay'ee nutti dhiyoo ta'e keessatti kan xumura argatee darbe akka ta'e ibsuufidha jechuudha. Simply hiikaa adverb of time just jedhu kana afaan Oromoodhaan ammaanuma kana yookaan ammuma kana kan jedhutti hiikkattanii qabachuu ni dandeessu. Mee faayidaa present perfect tense sadaffaa kanaaf himoota fakkeenya nuuf ta'an lamaan tokko fudhannee sirriitti akkas ni galuuf waliin haa ilaallu. Inni jalqabaas Urji has just finished her chemistry exam kan jedhudha. Hima fakkeenyaa jalqabaa kanas gara afaan Oromootti yeroo hiiknu Urjiin ammuma kana qormaata chemistry ishii xumurte kan jedhu ta'a. As you can see, adverb of time just jedhu fayyadamuudhaan mucayyoon Urjii jedhamtu yeroo baay'ee dhiyoo fi ammuma kana kan jennuun keessatti qorumsa keemistirii ishee hojjetee xumuruun ishee ibsamee jira. Let me take one more example to elaborate my point a little further. Mee hima fakkeenyaa lammaffaa kana waliin haa ilaallu. Innis he has just received a call from his father kan jedhudha. Himni fakkeenyaa lammaffaa kunis inni ammuma kana abbaa isaa irraa bilbilli bilbilameef kan jedhutti hiikama. Walumaa galatti egaa hordoftoota keenyaa faayidaan present perfect tense inni sadaffaa fi barbaachisaa ta'e adverb of time just jedhu fayyadamuudhaan taateewwan dhiyootti xumuramanii darban ibsuudha jechuudha. Don't forget to keep this important point in mind. Okay guys, faayidaan present perfect tense inni afraffaa fiduma barumsa keenya har'aa keessatti ilaallu ammoo present perfect tense fayyadamuudhaan yeroo meeqaaf waan tokko hojjechuudhaaf akka nuti yookaan namni kaan yaalii gochaa ture ibsuu keessattidha. Yeroo meeqaaf akka waan tokko hojjechuuf eeyyamamaa taane ibsuu jechuudha. Meegaa yaanni faayidaa present perfect tense afraffaa kun akka sirriitti isinii galuu danda'uuf himoota fakkeenya nuuf ta'uu danda'an lamaan tokko fudhannee waliin haa ilaallu. Inni jalqabaas I have tried to contact you 3 times kan jedhudha. Himni fakkeenyaa jalqabaa kunis yeroo sadiif si quunnamuu yaaleen ture kan jedhutti hiikama. Egaa akkuma isinis hima fakkeenyaa kana irraa hubachuu dandeessanitti namni hima fakkeenyaa kana dubbate nama kaaniin
aniro sadif si kunamu yalen ture jade jira kunammo namni sun yero meqaf wan tokko dalagu yokan nama kunamuf ak yali gocha turebsa. I have tried to contact you 3 times. An yero sadif si kunamu yalen ture kanjeru tachura mehma fakkenya lamafa kana amoli nailalu. How many times have you submitted your mathematics assignment on time? Kanjurda. Himni fakkenya lamafa kunis yero meqaf abbalti barnoota herrega yero dhangalchite yaada jedhutti hiikama. Akkuma isinis agartan egaa himni fakkeenya kun hima gaaffiiti. Dhuma isaa irrattis mallattoo gaaffii qaba jechuudha. Yeroo meeqaaf abbaltii barnootaa herreegaa yeroodhaan galchite jedhee namni tokko nama kaan gaafachaa jira. Egaa namni hima gaaffii kana gaafate nama gaaficha gaafatame sanaan yeroo meeqaaf akka assaayimentii yookaan abbaltii barnoota herreegaa yeroodhaan barsiisaa isaatti kenne yookaan galfate gaafachaa jira jechuudha. Yeroo meeqaaf. Faayidaan present perfect tense inni afraffaas yeroo meeqaaf waan tokko hojjechuudhaaf akka nuti yookaan namni kaan yaalii gochaa ture ibsuu keessattidha jechuudha. Egaa hordoftoota keenya faayidaa present perfect tense afran amma dura ilaalle malee faayidaan present perfect kaan illee ni jiranii isaan immoo dubbisuu fi qayyabachuun bira ga'uu ni dandeessu. Garuu kanneen barbaachisoo fi sammuutti qabatamuu qaban afran kana waan ta'aniif irra deddeebitanii qayyabachuun barbaachisaadha. Egaa hordoftoota chaanaala English for Oromia barumsa keenya leessanii 5ffaa kana keessatti waa'ee present perfect tense ilaalee jirra. Lesanii 6ffaa keessatti ammoo waa'ee future perfect tense waliin baranna. Yaadaa fi gaaffii tensoota ingiliffaa 12 irratti qabdan kamuu nuuf erguu ni dandeessu. Barumsoonni afaan ingiliffaa chaanaala English for Oromia jedhu kanarratti 7-7 gadhiifamanis akka isin hin dabarreef chaanaala kana subscribe gochuun hordofuu hin dagatiina. Barumsa keenya lesanii 5ffaa kana irraas waa barattaniittu jennee abdanna. Haga barumsa keenya lesanii 6ffaattis barumsa lesanii 5ffaa kana keessatti barattan qayyabachaa akka nu eegdan isin yaadachiifna. Stay safe. And battered, open and shattered. Since you've been gone, I feel like nothing matters. Pull out my camera, I'm looking at you. I should have known I was lucky to have you. Too inconsistent, too much is missing. You told me that you were sick of the distance. You started bitching, I wouldn't listen. Now that you're gone, I just keep reminiscing. I'm rolling with models, I swear to the baddest. We start with hello, then end up on my mattress. But they only want me because of my status. My money and fame is the thing that attracts them. I know it, don't think I don't notice. But my only motive is my heart is broken. I don't think I'm coping with all these emotions. Just look how I wrote this.